Qabeenyi halaalaa tokkoffaa qoba kana si dhiqa, gammachuu hi'ase si naqa, qalbiin kee gara Rabbii siqa, osoo ati hin beekne qaamni kee Rabbiin bira dhaqa. Yoo qabeenya haraamaa nyaatte immoo faallama saniiti. Lammaffaa, qabeenya halaalaa waardiyyaa jireenyaati. Konkolaataa kee si eega, mana kee si eega, ilmaan kee si eega, sammuu kee akka hin maraanne si eega, jismii kee akka hin dhukkubsanne si eega. Qabeenyi halaalaa. Namni kaayyoof waa hojjetu, warri kaayyoo bor guddadhaa bor tajaajila, haraama baay'ee irra halaala xiqqotu si guddisa. Haraamni baay'een har'a ol si fuudha, hoomacha akka hoomacha bagalaana bahri yookiin dambalii baharaa. Ka jalli isaa duwwaa gubbaa kana jirta, ati wayitanii achii lafaan si dhahu biyyee taata jalatti. Shukran, jazaakumullah. Qabeenyi haraama maal jedhan? Imaamu Sufyaan Athawri rahmatullahi alayhi, min atbaa'i taabi'iin, warra sahabaa dhaqqabe inni warra sahabaa arge. Namni sahabaa arge arguullee mataan isaa sadarkaa of danda'e qaba. Akkuma Rasuulli Rabbii jedhan, irra filamaan jaarraa kiyya, ergasii jaarraa warra natti aanuuti, ergasii jaarraa warra natti aanuuti jedhanii jaarraa sadi lafa kaa'an. Jaarraan kun Nabi Muhammadiin durallee irra filamaa jaarraati. Nabi Muhammadii asillee irra filamaa jaarraati. Addunyaa keessa jaarraan sadan kun irra filamaa jaarraati jechuudha jedhan ulamaani. Sufyaan Athawriin, namni haraamarraa fuudhee sadaqatu akka nama fincaa'ee fincaaniin istinjaa bahuuti jedhe. Fincaa'ee fincaaniin istinjaa dhiqatuu namni maaquul sammuun namaan fudhata. Gaaf tokko Imaam Ali ibn Abi Xaalib rahmatullah radiyallahu anhu ardaah, ula sahabaa Rasuula Rabbii keessaa ulamaa sahabaa Rasuula Rabbiiti, min ajmali sahabaa, bareedina fuulaallee qaba, arrabni isaallee dandeettii haasawuu, dandeettii ogummaa Rabbiin itti kenne. Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu wa ardaa gaaf tokko masjida Kuufaa alatti yaabbii gaangee irraa bu'eeti, fardarraa bu'eeti, namticha gabra balbala irra dhaabbatu kennee ol seenee salaatuuf. Namtichi gabraa kun edaa hattuudha. Ali ibn Abi Xaalib ol seennaan namtichi gaangee fuuloo fardatti godhanii jiraami. Isa fuularraa baafatee gaangee gatee, farda gatee ofirraa gara gabayaa qajeele. Gurgurachuuf fuuloo fuulaa ka lugaamaa ka fuulatti godhan kana jechuudha. Wayita Aliyyi salaatee gadi bahu fardi kophaa dhaabata, qullaa dhaabata. Namtichi qaata biraa fuuloo fuularraa baafatee gurguratu kute.